Ayyee ashama ijoolleen Oromoo, ijoolleen Oromiyaa kan kaabaa kan kibbaa warri bahaaf dhiyaa akkam nagaa jirtu obboleeyyantii. Ani nagaa qaba isin nagaa qabdu. Yeroon biyya ormaa baay'ise jajjabdu. Haa taatu malee alhamdulillah homaa hamtuun qabdu. Ayyee saba koo akkam nagaa qabdu. Akkam nagaa qabdu baga ijaan wal agare lammiin kiyya martoo irra deebi'een jedha hidda koo ashama akkam jirtu. Hayyee simannaa keessaniif galatoomaa ulfaadha qabeenya sooradha nama dhabee fuulaadha. Umriinis naa bulaa waggaa kuma jiraadha. Miixattan gaarii malee isa hamaan qabina yoo raftan abduute sanii fi kan dhabina. Kana hundaa dhabdan bunaaf nagaan dhabina. Horaa alaamanaan sa'a namaan mukaacitaa maatiiwaatiin biyyaa biyyoon. Galaan addunyaa daaka baradhaa cima addunyaa fi boohiika. Jedhee yoo isin eebbise akka gammaddan beeka. Garuu an eebbisuuf jaarsa miti jibbamuun qabu jiraadhan hawwii kooti. Jibbamuun qabu jiraadhan hawwii kooti yoo isin milkooftan mulkaa'ee yoo isin jiraattan jiraadha isintu lafee kootiile. Kanaaf isin jaaladha wal wajjin qabna nuti seenaa baroota 1000 amma dhugaa rabbi hidda koo garamaan isin jibba. Hin jibbu lafee koo lafee isa bitaa mirgaa dubbiin keessan naaf aannan haasan keessan naaf silga. Rabbi waliif nu kenne eenyummaa kooti isin hamaa ta'us gaarii ta'us maqaa koo kan keessan wanti isiniif dhibee golfa anaafis dhibee golfa. Booya keessaniin booya kolfa keessaniin kolfa dhiigni keenya tokko hidduman isinirraa qaba. Duuti keessan naaf du'a cabni keessan naaf cabe. Isin yaa Oromoo firri koo hidda lafa. Gaarii isin har'a hojjetantu boru darbee naaf hafa. Gaarii isin hojjetantu boru darbee naaf hafa. Oromoo. Oromiyaa. Biyyoo biyya tiyyaa Oromiyaa bal'oo. Biyya dardarranii biyya ogeessotaa biyya manguddoota gootowwan gootota haadha daa'immanii asheeta qacalee lookoo mammagaallee babbareedduu akka mahabubaa bilillee. Booniyaa Oromoo eenyumtuu sin caalle. Booniyaa Oromoo eenyumtuu sin caalle. Dachiitee bareechee seeraan wal qixxeessee haalaan qananiisee dirrii fi bosonaan tulluuwwaniin marsee madda burqisiisee haroo keessa yaasee waasitti qusanne hunda siif arjoome jannata addunyaa fakkeessee si uume. Jannata addunyaa fakkeessee si uume. Dimokiraasii haqaa kana miifuu qixaa ka waa nama miine addunyaa guutuudhaaf eegala jalqabaa fakkii ka ittiin taane tumaa heera gadaa duudhaa aadaaf odaa heeraaf sirna gaarii sirna hangafa hunda kan naga ittiin bullu sirna abbaa gadaa qabna ka ittiin bullu sirna abbaa gadaa. Afaan Oromooti afaan saba kiyyaa baay'inni jechootaa cirracha bishaanii loqoda mi'aawaa dureessa afaanii aadaa boonsaa qabna nuti Oromoonni aadaa boonsaa qabna nuti Oromoonni. Aadaan qabdan nuun jedhan seenaan qabdan nuun jedhan warri afaan qabanii warri arraba dheeratanii. Maal akkam aadaa qabna maal akkam seenaa dhabna aadaadhu aadaa dhaaree seenaanuu seenaa dhaaree osoo ukkaamsanuu bona hongeen daraare. Kana qofas miti rabbiin nu badhaase bakka bashannana. Naannoo Oromiyaa daawwachuu yoo kan qilleensa nyaata malee kuusa fudhachaa dheebotan bishaan qulqulluu taliila zamzama unachaa habuuqqachaa. Dooni irra deemuuf yoo fedhanis daakun wancii baabugayyaa haroo fi kurriftu haroo dambalcha lalaqaa bishooftu soodaree leephis amboo fi baabbilli abiyaataa shaallaa finfinnee walisoo taltaalle haroon haramaayaa har'a gogogulle. Haroon haramaayaa har'a gogogulle. Kana qofas miti rabbiin nu badhaase uumaa ajaa'ibaa burqaa madda walaabuu dirree sheekusee masara abbaa jifaar liiraa saannattee diinshoo daadimoos billaan baas laachoo gaara abbaa seenaa. Hajab. Rabbitu nuu kenne galata isaa beeyna. Rabbitu nuu kenne galata isaa beeyna. Bineensa bosonaa bakka iyyuu mul'atu jaldeessa qamalee mukarraa mukatti utaalee taphatu. Ajab Oromiyaa keessa waan inni fakkaatu. Oromiyaa keessa waan inni fakkaatu. Galatooma yeroo biraatti deebi'ee agarsiisa.